irreecha bishooftuu wajjin deemne ergasii illee guyyaa dhaloota koo happy birthday kootillee naa kabajaa turte guyyaa eebba maastersii koo sirta gartan kana guyyaa eebba maastersii kootti sagantaa qopheesse surprise na gootetti kana hundayyuu akka ishiin abbaa manaa qabdu ani hin beeku ishiin garuu ichi tiran እየተማማርን ምግብን ስራ እወተትን ሸምቱ ተራ በተራ የማዋ ይሻናል ሁሉ ቤተሰብ ላይክና ሼር አድርጋችሁ ሰብ ነና እማዋይሽ ነና ወይኔ በላቸው ማለት አሁን ነው ማለት ነው። ቤተሰብ ያያንቱ ሌላኛው ጉድ ወጧል ማለት ነው። ያያንቱ ሌላኛው እኔ የምለው ያያንቱ ለካ የእውነት ስሟ ነው። ኧረ ወይኔ አያንቱ ለካ የእውነት ስሟ ነው። ቤተሰብ እንግዲህ አያንቱ እንዳቃጠለችን አትቀርም ማለት ነው። ሌላም ጉዶችን ይዘን እንመጣለን። ገና ሌላም ጉድ ይዘን እንመጣለን። እንዴት አባሽ ስትሆኝ እንደነበረ እንዴት ሲያረግሽ እንደነበረ ጉድሽን ገና እናወጣዋለን ማለት ነው። እንግዲህ እዩት። እንግዲህ መግቢያው ላይ እንዳያችሁት ማለት ነው ቤተሰብ ማስተርሱን ሲመረቅ ያስመረቀችው ልደቱን የምታከብርለት የረዥም ጊዜ ፍቅረኛው ናት ማለት ነው። ወይም ፍቅረኛ ናት እያለ ነው ማለት ነው። አያንቱ እንግዲህ ይህ ሰው ፍቅረኛዋ ነው። ያው በብር ቀይረዋለች ማለት ነው። በሰይድ ቀይረዋለች ማለት ነው። እና እንግዲህ ይዞ እያንዳንዱን ማስረጃ በደንብ ይዞ መጧል ማለት ነው። ቤተሰብ ላይክ፣ ሸር፣ ሰብስክራይብ እያደረጋችሁ እንቀጥላለን። ማጠቡ ይቀጥላል። አያንቱ ቪዲዮዎች ይቀጥላሉ። ሌላም ሰይድ ልጃገረድ ናት ብሎናል። የብልግና ቪዲዮዎች አሉ፣ እንመጣባቸዋለን። ለዛሬ ግን ይህን ሰብስክራይብ አድርጉ። ኢንተርቴይንመንት ጀዴ በኔ ኦጂዋን ሀራርት ገስሪ ለክሶፍ ጀዴ ሰው መገረገራት ማማስ እንጀራ ቱሪ ያመሞ ኦዱ አጋ ከወደስሪ ፍንጅራ fuula kana subscribe gochuun dagatina share copy link gochuun ijoollee hiriyoota keessan biraan gaatti akka manni family mana kana akka baay'atuu fi hojii gaggaarii akka hojjennu gargaara isin jedha. Oduun ani qabadee dhufe maalinni fuula YouTube kana gubbaarratti YouTube gurguddaa kan qaban ijoollee lamaan tokko hin beektu isaan seenyudha. Ayyuu fi Seydoo YouTube fi Adaamaa YouTube warroota jedhamanidha. Egaa ani fi Ayyuun wanti nama sirriitti himuuf deemu kun waan baay'ee sanumallee amanuus waan sinitti ulfaatudha. Anillee amanuu hin dandeenya egaa amma maalinni anii fi akkamitti akka sinitti hin beeku dhugaa. Anii fi Ayyaantuun yookaan Ayyuun yoo xiqqaatti naannoo waggaa tokkoof ji'a 4-5 ol erga wal baruu qofa miti. Ayyaantuun anaa fi amma akkasitti yoo sinitti dhugaa baay'ee sinitti ulfaata. Viidiyoowwan garagaraa sinitti agarsiisa. Viidiyoowwan kanaan dura ishee wajjiniin laayif istaayiliin wajjin dabarsine sinitti agarsiisa. Sana dhaabbattanii waan jettu sinis Ayyaantuu wajjin kan erga wal barre naannoo waggaa tokkoof ji'a 5-6 dhiyaachaa jirra. Akka tasaa ta'ee guyyaa wal baruu irraa kaasnee isheen kana dura yuutuubii dalagaa turte. Yuutuubii isheen dalagaa turte yuutuubii akkamitti Seydoo faana abbaa manaatiif haadha manaa ta'anii dalagaa turani. Abbaa manaatiif haadha manaati. Sana hundayyuu akkan guyyaa jalqaba wal baruu irraa kaastee maal gooti akka aniif ishiin icitee ishee yookaan immoo abbaa manaa qabaachuu ishee hiriyaa qabaachuu ishee akka hin beekamneef yuutuubii ishee bilbila koonarraa fuutee yuutuubii ishee biloog gootee sooshaal miidiyaawwan garagaraa akka karaa namira ga'uun biloog gootee jiraachaa turte beektaa ishiin. Ani kan hundayyuu quban qabu. Sana hundayyuu kanan beeka yoo midhaan dhiyeenya kana viidiyoo wayii argeen viidiyoo gabaabaa tiktok irratti argee achi ijoollee gaafan gaafadhu Ayyuun ikkoo abbaa manaa qabdi. Abbaa manaa ishee Seydoodha. Akkamitti wallaalteeteera. Dhugaa sarpiraayizii guddaadha naaf. Sarpiraayizii guddaa naaf ta'e waan akkasii maaliif akka ishee akkas gootee fi maaliif akka amma kan hundatti taphatteef hin beeku. Nuti naannoo waggaa tokkoof ji'a 5 isin jedheera. Viidiyoo kanaan dura hora irreecha Finfinnee irreecha bishooftuu wajjin deemne ergasii illee guyyaa dhaloota koo happy birthday kootillee naa kabajaa turte. Guyyaa eebba maastersii koo sirta gartan kana guyyaa eebba maastersii kootti sagantaa qopheessite sarpiraayiz na gootetti. Kana hundayyuu akka ishiin abbaa manaa qabdu ani hin beeku. Ishiin garuu ichi tiran waan kana hunda gochaa turte.
lamaan keenya Oromoo barbaadde haa ta'u tarii ani kamajjiisoo akka isheen barbaadde adoonno ayyaantu maaliif akka kana wotanaaf hin galle anis iccitii kana hunda baasuu barbaadee miti garuu gara yuutuubii kana fidee fi iccitii kana hunda baasuu barbaadee osoo hin ta'in baay'ee waan dinqee fi sheersiin gochuu barbaadani. Ishee wajjin yoo xiqqaate hiriyummaan keenya hiriyaa naannoo hiriyummaa erga wal barre naannoo waggaa tokkoof jeshanitti hiriyummaa argee gallee immoo naannoo waggaa tokkotti dhiyaannee almost naannoo waggaa tokkotti dhiyaannee irraa irreecha warra Finfinnee wajjin deemnee saba Bishooftuu wajjin deemnee isaas celebreeshinii garaagaraa wajjin kabajnee irraa celebreeshinii qofa miti by the way waan I don't know maaliif akka kan ishiin goote amma seenan gaafadha dhiibeen gaafadha viidiyoowwan ishee tokkoon biraan qabaa laayif istaayilii karandoo wajjin dabarsaa turre tokkoon isaa biraan qabaa erga ishiin amma kana filattee deeratti daba yaadde wanti nan immoo ishiidhaaf gaarummaa yaaduuf hin jiru waan ta'eef namni tokkoon viidiyoo isaa ilaallee deebina. Inni biraan immoo Seydoo waan kana quba qabaa abbaan manaa ishee Seydoo waan kana quba qabaa hin jaalata ammam ishee jaalata ammam immoo ishee amana ishiin noo xiqqaate naannoo waggaa tokko jaala jireenya kootti taphattee yeroo kootti taphattee anaan kootti taphattee faayinaalii immoo waan akkasitti irra geera. Seydoon hagam jaalatta deebii kana deebistuu barbaada. Ani dhugaa Seydoo sargachuun barbaada ta'e seenaa hawwisiisaa paartii lammaffaarratti kaameraa dhaabee isaan beellamee waan inni jedhu meeqitee hunda isaatti mee waan inni jedhu nan gaafadha. San dura garuu ayyaantu ayyuu mana oolishno mana rakkush maali namaan natti sirgi jira ergaa ofii keetiif abbaa manaa qabaatte erga ofii keetiif jireenya mataa kee qabaatte anaaf maaliif taphachaa turte maaliif natti taphachaa turte. Viidiyoon kun viidiyoo kanaan dura happy birthday kunaa kabajjedha. Why is this much to this extent why maaliif barbaachisa amma kana horsuun dhugaa waan dhaabbatu miti lola guddaatti deemuuf deema ragaalee waan iddoo biraan qaba bicha paartii lammaffaan waan nama jibbisiisu ta'uuf deema paartii lammaffaan waan nama jibbisiisu ta'uuf deema waan akkanatti siriisuu miti ayyuu waan akkatti siriisuu miti dhugaa waan akkatti siriisuu miti maaliif akka akkana godhe muraaf hin galu osoo natti himte immoo bareedadha bilbila kokaasan jirtu erganni akkasirratti bare beektee bilbila kokaasan jirtu na argachaa jirtu akka duriitti beellamtee na argachaa jirtu teessuma keeyyuu eessaa akka jirtu iyyuu si dhabaan jira amma yeroo baay'ee si bilbila naaf hin kaastu dhufee qaama sirgachuu yaadalaa jira si yaadeera iddoo jireenyaa ka jijjiirratteetta adaraa kee osoo wanti kun gara fokkisaatti hin deemin osoo wanti kun gara fokkisaatti hin deemin dafiitii akka jireenya keessa baraari waan gaafi ani jireenya lafaa jiraadhu miti maaliif akka akkas gochaa turtee fi maaliif jireenya kootti akka taphatte gaafis gaafadhuuf deebii sirrii sirraa barbaada. Saniifiyyuu of baraarii jireenya kee baraarii. Please waan akkas siriisuu miti waan akkanatti siriisuu miti dhugaa. I don't know guys baay'ee ulfaataadha wanti ishiin na goote mee hundaafiyyuu viidiyoowwan kana lallaalatti deebinaa እና akkasi guys maaliif akka akkas ishiin goote maaliif akka jireenya kootti akkasitti ishee taphatte paartii lammaffaarratti ishee siyaamee yookaan immoo Seydoo yaamee kaameraa dhaabee gara yuutuubii kana siniif fidaa yuutuubii kana sabskiraayib gochuun dagatinaadha yuutuubii kana sabskiraayib gochuun dagatinaadha paartii lammaffaarratti ayyaantu yoonaan si godhuun baanne yoonaan jireenya kee taphachuun baanne yoonaan jireenya kee akka ammaati waggaa tokko jireenya kootti taphatte yoon jireenya kee taphachuun baanne ani dachoo miti na amani yoonaan jireenya kee taphachuun baanne yoonaan amma ati jireenya kootti taphatte jireenya kee taphachuun baanne ani dachoo miti na agarta ayyaantu dhaggeeffadhu na agarta Seydoo atis dhagee jaartiin qabatte haadha manaan qabatte harka barateen taa'ee obboleessa haadha manaa biraa barbaachuu si wayya osoo si faana jirtu waggaa tokko keessatti iccitii waggaa tokkootiin anaan nafaana jiraachaa turte viidiyoowwan kana gaafa agartu kan maaltu akkas dhagaamu hin beeku maaltu miiraa fi akkas dhagaamu hin beeku garuu
amma ati jireenya kootti taphatte amma isaanii koo boortee amma boorti saare amma isaanii koo boortee amma boorti saanii kee amma haati koo boosse amma boosse haati kee amma ati jireenya kootti taphatte immoo ani dachaa lama dachaa sadii jireenya kee taphatta ayyaantu dhaggeeffadhu waan akkanatti isutti fakkaatin kanarra baay'ee dubbachuu barbaadu ፓርቲ ለመፈረቴ ይዮገን እንግዲህ እንደሰማችሁት ነው ቤተሰቦች ማለት ነው። እንዳያችሁትም ነው ዘና ቀሽቋ ሰይድ አቶ ሰይድ ህጓን የወሰድከው ልጃገረዷን የወሰድከው እንዴት ነህ? ደህና ነህ? ሁሉ ሰላም ነው? እኔ የምለው ፔሬድ በነበረች ቀን ነበር እንዲያብራ የተኛው። ለዚህ ምላሽ ሰይድ ምን ይላል ምን ይለናል የምንጠብቅ ነው የሚሆነው። ሌላ ቪዲዮዎችንም ልጁ ያወጣል ማለት ነው። ሌላም ደግሞ እኔም በውስጥ የደረሱኝ ቪዲዮዎች አሉ፣ እመጣበታለሁ በሌላ ቪዲዮ። ላይክ ሼር እየተማማርን ምግብን ስራ እወተትን ሸምቱ ተራ በተራ የማዋ ይሻናል ሁሉ ቤተሰብ ላይክ እና ሼር አድርጋችሁ ሰብ ነና እማዋይሽ ነን